Daffarte Harargee waan jette reefu dhageessanii haati faatee haati faatee waan jette dhageessanii sila. Harargee isiniin baanaa bar jirra jee Harargeen takka takka barra haati faadha. Yoo Harargeen yoo jirra inni deema Harargee Harargee reefu takka takka tokko Harargeen. Ana waan block si godha. Harka sirratti geeffadhe. Takka takka tokko ijoolleen Harargeedha. Dafa Harargee qofti takka takka tokko. Dafa. Harargee qoftiin takka takka tokko harargee tiyya qoftiin harargee my love, I love you, I love you too, I love you so much, I love you, I miss you. Ammas maal jedhaniin ha dafa chokoleettiin harargee tiyya nuti dhaluma teenya dadhabna. Dhalaan teenya takka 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 malee dhalaan teenya arsillee ni heerumtu hin daffaramne. Hin daffaramne banne banne boo wayyoo mulee'uun. Waan jette dhageessee haati faatee. Ani ijoollee teenya ta arsii tana. Eega amma arsii jee maqaa deemi arraba itti aanu laala laala. Arsii unoommoo hin tuqe eega arsii eega laala dhaggeeffadha arraba. Arsii eega arraba laala amma arsii. Ijoollee arsii tana mee laala eega arsii. Amma waan hamtuun tuqa waan hamtuun dubbadhe eega arsiin jaa arraba natti ol deemu ni laaltani. Arsii. Us jedhi bukoo, us jedhi bukoo, arraba isaanii hin beekaar. Us jedhi bukoo, ammas maal jedhan? Maal jedhan si arraba? Maal jedhan tokko arraba tokko maal jedhan si arsiin? Waan jette dhageesse ijoollee arseera. Konka ee kuno konka konka bukoo tana isin isinii godhe jaa konkaa fi ijoolleen arsii irraan tana isin irratti hin bobba'u deema konkaa bukoo kana kana naan jaa rakkoon qabu isin isinii godhe osoo dubbii tiyyan eegalin dhiifama isinii godhe akka isin jettan wanni hin beekuuf. Salami warra naan jiru arsi harargee teenya harargee teenya salamii yaadhatee salii dhiifama isinii godhe. Kalaas. Arraba kana afran dhiifama isinii godhe nama keenya. Garuu arraan tana ijoollee arsiin hin jaje. Angise hunda Oromoo kutaa 11 keessa ijoolluma arsii tanaan na ajaa'ibsiisa. Ammaan tana kaa akbaara isinii qaba ijoollee teenya. Wayii akbaara ajaa'ibaa kana isinii qaba. Arra keetumaa khiyaar Bashiir kaa irra geeffachuun qaba akka irra TV sanitti haasawaa kiyya irra geeffachuu qaba qoy. Irra geeffachuun qaba akkatti nan amanani. Reefun tan dhageessanii zamana aslitti. Khiyaar Bashiirii fi Asliin wal lolame dhaggeeffadhu sitti hima. Subhaanallah mee Khiyaar Bashiir koottati. Khiyaar Bashiirii fi Aslii wal lolan. Mee khiyaar isa baddatis gabaabaa akka qubaa gurbaan na duuba mul'atu kunis. Eessumaa intalti soddaa balaa nuuf fiddeen beekani kana balaa yoo jedhanii Somaaleen. Assalamu alaikum khalti Soddaa balaadha. Kana kan ija nama hin kunne ijoolluma arsii nu arrabsiisuu dhufe kuni. Wallahi khiyaar Bashiir ijoolluma arsii tana xilaata nu bituu dhufe wallahi. Wallahi wallahi amma if duuba na duuba mul'achuu dide. Na duuba mul'achuu dide. Kun ijoolluma arsiitiin wal afaan nu kaa'uu dhufe. Yaa'iin gisimu yaa'iin gisimu hundaa'u khiyaaruma Bashiir irraa kaate. Na duubaan mul'atu mee amma akkamittiin argisiisa mee amma na duubaan mul'atu wallahi. Mee akkamiin godha mee amma akkamittiin akkamittiin televiziyoona kiyya irratti amma TV kiyya irra na duubaan mul'atu sila akka na duubaan mul'atu fedha. Aboo khiyaar walaa sirraa gajjaa. Wallahi na duubaan mul'atu ijoolluma arsiitiin wal afaan na kaa'u dhufe kuni. Simboo. Wallahi ijoolluma arsiitiin wal afaan na kaa'u dhufe. Hagan takka inni hagan takka firii. Firii xaafiidha. Misqaala zarraan nyaasuun akka isaa kana. Gabaabina hagan takka ta. Balaa nu fide. Gurbaan kun miciyyoo teenya nu haa heeku. Ana ammoo inni fedhe Oromoo irraa Khiyaar Bashiir miciyyoo teenya haa nu heeku. Yoo Rabbi sodaate ilmoo Islaamaa ta'e. An dubbiin akkanaa silaa waan irraa hin bareeddu. Nama beekaadha. Akka warra TikTokitti hayyuun qabdan ana waan taateef silaa dubbiin tun narraa hin bareeddu. Ani Khiyaar Baashiir akka miciyyoo tana hiikuun fedha. Galgalaa ganama ijoolleen harargeedha. Sababa mucaa kana jaartii isaa akkanaan raffamti. Miciyyoo nama nagaati miskiina tana miskiina tana fuudhe dhaggeeffadhu isaa jaartii isaatti irra loluun oolu. Gizee ijoolleen arsiidha. Gizee inni miciyyoo jaartii isaa gad fudhate haati faaxee afaan oddee kaatu. Maaliif haati faaxeedha? Hijaanuu qabdi ijoollee harargee jaalattee dhabdee biyya san dheeyxee laffaatee dhabdee hijaanuu qabdi. Hijaa san itti kaka. Gartee hijaan sun ni qora qara sammuu isidha. የጭንቅላት እርካታ ማል እርካታ ጃን የአእምሮ እርካታ የላትም። ለምን መሰለሽ? Namni afaan hin beekne akka caccabsee haasaa yoo naasee maali see afaan Amaaraa kana yoo mimanacha kaadha qiyaamaa naasaa. Laal የአእምሮ እርካታ የላትም አነፋጤ ለምን መሰላችሁ? አፍቅራ አጣች። Jaalattee dhabdee laffaatee geeleen isiita Arsii dhuftee irraa fudhattee Hamzaa heerumte. Kiyaar Bashiir amma reefu waan jee ijoolleen Arsii nyaatan beektu moo maal jeen isaan beeku makkanaa takka jee gabbaatee dhiifama gaafattu malee jettee akka waan haadha siinqee taate mucaa lubbuu tana dhiibatte. Namni guddaan gise dulloome woma ifii waa'ee akiraa faa haasawa sila. Waa'ee namaa maaltu siin gee? Hireen na diddeemi annuman ta'a sila afaan kiyya qabadhee bultii namaa keessa meena isin hin jeenaa bultii namaa keessa hin agartanii ijoollee ta'e. Hin seenu bultii namaa keessan hireen diyya erga didde hudduu qabadhee ta'a. Wallahi laazim hireen diyya erga didde hudduu qabadhee ta'a malee hiree namaa jidduun seenu. Si galtee ijoollee Arsii teennarraa nuu bu'i, Arsii teennarraa tuqin, Arsii teennarraa bu'i jettee adeemtee fuutee dantaa keetti ijoollee Arsiirraa nuu bu'i. Dhiirti Arsiidha barreeffamtaan akkana jirti bar isin dhageenya satalaafina isinitti himuu jira. Dhiirti Arsiidha hudduu fi nyaatarraa naftu. Tanaaf dhalaa teenya tuttuudhaan dubartii teenya akkana godhatti reefun tana wallaahi laazim teessee qaallattiin guddoon san. Mee maaltu jecha kana fide? Namni bakka fedha irraa fuudha. Mee ammaan tana ijoolleen Arsiidhaa dhugatti deebine. Tamiitu ijoollee Arsii fuudhaa jira? Yoo irriira qabda maaliif ijoollee feemasoon namni keessa evere guutuun dhala Harargee fuudha? Abshaala yaani faarsuuf hin jenne. Abshaala ijoolleen Harargee tumsii galte uummata smart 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 smart. Wallaahi laazim ijoolleen Harargeedha abshaalummaa isaanii addunyaa guutuu Tiraampiin masakkareef. Waa taappiin akkana yoo itti himne dhugaa maaltu maal ta'a? Ijoollee Arsii hin tuqutti hin jiru ammas teenyumaan faarsaa jira. Dullattiin tun dullattiin irratti jallatte. Baga sheersi godhanii si ta'a achitti dubbeeti fidde. Wallaa achitti jaartii Hamzaa tun dubbiin isiin qabdu. Eeyitee gurbaa afaanii fuutee haadha faaxeedha nu ciniinsisaa jirti. Maaltu fuudhi siin jee achitti? Na jala jirti maa sheer naggootan jettee barreessite. Sheersi godhan dubbiin haadha faaxeedhaatiif isante wal qabatte addan baatan akka suufi shaalii sufiyaan sani. Addan baatan siituu nama heer fuudhee khiyaar kiyya bareeda santuu hidhalfu soddaa kiyya santuu hidhate. Laal dubbiin achitti achitti na jaartii namsaan dubbiin qabdi. Mee hiree tantee bakka bira yoo mokkaratte maal rakkoo qabdee achitti tiyya rabbis daadhu. Dullattiin sababa kan kee erga atichirraa Hamzaa dheeyxee heerumte mataan xashtee Arsii fi Harargee uummate tuqannaan Arsii teenna erga Arsirraa mataan tuqamte. Hamzaan jaalattee achi dheeyxee dhabdee amma wanni kana mucaa kana qabataniif jaartuma isaa sanatti qudhuu dadhaban. Erga hijaa ijoolleen Arsii marqaa sanirraa fuute garaa keessaa hijaan boo didde. Hijaan irrumaa galuu didde. Naa manaa jaartii Bashiir san sabuu marqaa sammuu nama cuftu miciyyoon umaa takka hin beektu. Wallaahi jaartiin Bashiir san waan takka hin beektu. Jaartii Bashiir hin jeessa boo. Jaartiin Bashiir haadha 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 isaati. Dhiifa boo. Jaartii khiyaar jechuu kiyya. Jaartii. So sorry. Sorry. Sorry bro. Dubbii fi jiraate. Laale. Akkam seete dubbii yaa obboleeyyan kiyya obboleeyyan akiraadha. Erga miciyyoon sun mataan tuqame xiqqoo shaqshaq akka tattaatee quraan xiqqaraanii fayyite haati faaxee. Haati faaxee xiqqoo mataa shaqshaq jee Hamzaa sanirraa. Amma dhiyoon tana erga gurbaan san jaalatee gurbaan Ameerikaa jiru sun jaalatee dhiise booda faa huuqqattee akka tokkotti akka nama wallaalu baza bazaa takka taate. Si galtee? Baza bazaa takka taate. Mucaa kana sa'a 24 wanni itti duulaniif wooma Harargee fuudheef. Silaa ijoolleen Arsii tun akka isaaniitiin Arsii malee fuudhu. Arsii malee heerumtu. Naasitti hima. Na amana. Garuu ijoolleen tun laala kam seete amma Khiyaar Bashir kun akka Harargeeti. Asliin keenya sun akka Harargeetti asliin keenya beekaa keessanii miti. Asliin gurraachi keenya. Keenya ilma deera kiyyaati. Keenya. Arsiin nama akkanaan qabdu. Mucaan abbaan Arsii dhaadhaan Arsii abbaan Harargeedha abbaa haati Arsii. Aslii aslii galaa xaliila na amani. Khiyaar Bashir amma ijoollee Harargeetu jechuun guddate dirra dhaatti. Muudii Arsiin qabu bakka mucaan hariifa baxala wallaahi laazim rabbi irra haa jaalatu inni warra jannataate warri Harargee dhufe warra jannataate isin kayrii qabdan sharriin qabdan garaa keessa. Na amanaa wallaahi qabxii teessan ta rabbi biraa qabdan rabbumaa beeka Allahu alam. Warri Arsii warri Harargee keessa guddate sharrii waan hin beekneef warra jannata alaalul janna alal khayri. Si galtee akkasi. Ana harargee faarsuu hin jenne. Waan gartee hiccitii garatti hin qabatanii, waan ciqqii hin beekanii, nama yaaduu hin beekanii, shanyummaa hin beekanii. Tanaaf warra jannataati siin jee. Kiyyaa dayyuusa kiyya sanii narraa gataa ajaan. Kamaal kabajan sii qabaan irratti na argatin ganaa tana booda bilookin si godha. Tanaafuu obboleeyyan kiyya qaalii amma reefuun tana dhiifama nu gaafattu malee ijoollee arsii ijoollee arsii dubartoota keenya dhiifama nu gaafattu malee nuti dhiifama nu gaafattu malee yoo namni amma aslillee reefuun tana biddeena isaa balleessuu kee mucaa tokko fidee asitti hay namni harargee fuudhee dirqama biddeenni isaa baduu qaba baduu qaba baduu hin qabu baduu hin qabu warra dullatti naan jettan abshiri isiniif hin jiran dullattiin teessani anna maaruuf darabshaala ijoollee harargeeti anuu ifiin hin jakullee dullatti khalaas fayyaa harkadhaa si galtee tanaafuu obboleeyyan kiyyaa Haati faaxee yoo harargee waa jette akkan akkaatee dhaabbatte yoo ijoolleen bakka biroo jette ol ka'anii hin dhaabbatan. Maaliif ni beektani hijaan irraa qabdi Hamzaa fuudhuu didee obboleettii tiyya nasiiba keetiif ashittii si godhe ashittiin ijoollee arsiiti tumiif irraa dhorki irraa fudhadhu kaati. Harargee teenya tana hin tuttuqin nama harargee fuudhee nama harargee fuudhee nama harargee fuudhee fi nama harargee walitti dhaabbatullee hin tuqin haadha faaxeedha. Hamzaa si bira jiraame Jaartiin jaartiin Hamzaa si bira jirtiimi. Yoo harargee irraa hajaa qabaatte. Laa silaan sitee hega fuudheetiin hashitti cafaqee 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 irraa fudhadhee ni kaa humnaan akkasitti if goosisa wallaahi. Haadha faaxeedha. Si galtee? Yoo namni xiqqishuma marqaa tuqe kaatee dhaabbattee marqaan marqaan qaama keenya itti erga. ስስ ብልታችን ነው የቲ በር እንዴ አይባልም፣ እንዴ አይባልም፣ አይባልም። ስስ ብልቴን ነው የነካሽው እንዴ? ምን ነው በጎንፎ መጣሽ እኮ አሁን ጎንፎ የአርሲ መሆኑን አላወቅሽም? እንደዚህ እንጀት reefu rakkate dhageessee khiyaariin anamma wallahi reefuun tana khiyaarii wanna itti jirtuun Hirriiba keessaan dammaqe gahoon sees hin beeku. Marquma akkanatti godhan san seete dubartoonni keenya kan dur osoo nyaatte osoo ka godhan garte nyaatan beektu ittaani. Marquma akkana distitti walitti kokorsanii sikkanna san seete beeki jaarti tuqu jirti harargeen akkas jechuu siiti beeki namuu ismaartiidhaa beeki namuutu sila akkasitti liffaa zooraadhaan akkanatti nu tuquu siiti beekte. Si galtee liffaa zooraan akkana nu tuquu siiti beeki isiin galle. Nuti ismaartii ban nuti Oromoodhaa ka'ii dammaqii falmadhu mirga kan kee warra jeerraa beek nuti nama nam tokkoffarratti nama qabsoo eegale nuti akka Oromiyaatti. Ati Oromoodhaa gum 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 irriba keessa warra jee warra akkam warra gubee afaan Oromoo barreesse. Ummata ismaartii ummata ajaa'ibaa ummata akka Itoophiyaatti aadaa si galtee ummata Harargee kun shaaxira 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 ilmaa sharmuutaati shaaxira si galtee ammaan tana hararge gizin akkana siin jee arsii tuquu kiyyaa miti beekaan hararguman faarsu harargee faarsu mirgan qaba hagan arsiin tuqinitti si galtee akkasitti ammaan tana ammoo ta arsiidhaa tuma isin jette qofa irra deemuu jira beekan Dhugaan garii nama nama dadhabsiisti dhugaan dadhabina. Akkasitti Khiyaar Bashir arsii teenna tuqe dubartii teenna ta arsii tuqe maaf tuqa akka jette reefun tana. Obboleettii tiyya habishoo ta'e buufadhu. Haadha faaxee lubbuu maal taate kheyrii harargee irraa haasawaa laliin qaanyiidha nasiibni wal isin dhoorke. Namni gizee waan takka kadhattee dhabde maa waan kasa tokko jira. Namni gizee kadhatee dhabe Akkanuma nin beeka. Wallaa gizeen akkana jee si arrabsuuf miti lubbuu tiyya. Hamzaa rabbii walii isin hin qoodini harargee irraa bu'i. Harargee guutuun Hamza jechuu miti. Harargeen guutuun ashitti sirra fuute jechuu miti. I'm sorry. Ka biroo rabbiin harargee keessaa sii fiduu danda'a. Wallaahi sii fiduu danda'a haadha faatee. Rabbiin akkas Hamzaa caalu harargee keessa akkana. Gadaamessaan harargeedha akkanaa leenca leenca kana dhala wallaahi. Akkanaa kana. Wallahi laaziim ka akkanaa kana. Kana dubbifnee bira dandeenyu isin bira doktor. Galtee galtee lubbu kanaafuu irraa gabbu'i harargeen gisee waa xiqqishoo jecha tokko jette namni harargee fuudhe akka waan gartee masaanuu ta'etti ilaalta harargee yeroo baay'ee. Wooma gurbaan kun dhaqee harargee fuudhee jecha dhiifama nu gaafachuu qabda ati dhiifama nu gaafachuu qabda dhiifa maaliif dhiifama si gaafatan maal arsii guuturraa eenyu bakka si buufate arsiin hawaasa bal'aadha hawaasa beekaadha hawaasa hayyuu qaba sheeka qaba arsiin eenyu bakka si buufate ta nam tokko fudhuu diddee moggaa teessu Ta lafatti hafte. Ati tirfiidha Arsii keessatti. Hayyuu meeqa qaba dirree dachiin Arsiidhaa hayyuu meeqa qabdi? Doktora meeqa qabdi? Piroofeesara meeqa qabdi Arsiin? Ati fiifuta afaan wallaalte jireenya biyya Arabaa afaan wallaalte jireenya Kaayiroo afaan wallaalte hireen jaalala sii qaceeluu diddee jaarsuma sii qaceeluu diddee asiin itti fixxe asiin itti fixxe asiin itti fixxe siitti qaceeluu diddee Arsiin nama akkanaa bakka buufatti. Ati lillii kadhadhu lilliif uumamte. Tap tap copy link share. Report. Ana amma hin beeku waan kana. Wanni hin kadhanneef hin beeku. Ati ittiin fincaanadhu meeshaa hin ta'e fincaaniif uumamte. Shu godhi. Mut godhadhu. Wallaa waa dhabaatee harargeen fuute akka isin harargee jaalattu kanaan haraamiin hin jaaladhe gaafa harargeen arsii harargeen intala tana fuute. Yoo harsiin intalti ilmi harargee tokko haadha faatee fuudhe ani nan gaafatidha intala haraami digaalaan. Wallaahi. Yoo nam tokko akkanumatti bahee ijoollee harargee takka fuudhe isiin cubbuu gubbatti of eegalte bakka tanaaf iddoo olii gaxxamtee inumaa bara akka lola dhuunfaa qabutti koostee jettee ooddee ta'e isii bara inumaatu ooddee ta'e isii bara bara ooddee ta'e isii hin garree isin bara ooddee haati faaxee dha ooddee ta'e.